mana gale urana iya kisagale akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota bultuun broadcasting service har'a mata duree miidiyaa fi barbaachisummaa miidiyaa irratti keessummoota lama toora iskaappiin qabadhee dhiyaadheen jira. Keessummoonni kiyyas tokko Mommadoo Ahmad Bushadiimoo USA irraa Heydar Jundii Kanaadaa irraa amma sa'a qabnurraa kaanee kallattumaaniin gara gaafii xiyyatti dabraa mee Mommadoo Oromoof miidiyaan maali? Shoorri miidiyaan qabsoo Oromoo keessatti taphataa ture akkamitti ilaalta? Ayyeegaa galatoomaadha asirratti na affeeruu keessanii fi galata guddaa qabdanii gara gaagaa fi nagaa fattetti dhugaan dabruu miidiyaan uummata Oromootiif maali ka jedhu miidiyaan uummata Oromootiif har'aan tana qabsoon Oromoodhaaf akka kana ga'uudhaaf shoora guddaa taphate yoon hin soofne miidiyaadha jechuun ni danda'ama. Maaliif yoo jennu taate qabsoon uummata Oromoodhaa yookaan uummanni Oromoodhaa diinagdee dhabuu yookaan naaf barate dhabuu yookaan gartee qawwee hidhachuu wallaaluu osoo hin ta'in har'aan tana gaafa jaataman torbaataman keessa qabsoon Oromoodhaa afaan qawweetiin gaggeeffamaa turte daggala keessaa qabsaa'onni keenya gaafa nu qabsaa'aa turan warri Shawaa yookaan Baalee yookaan immoo Booranni. Akka namni isaa qabsaa'ee daggala jiru yookaan Harargeen hin beeku jechuudha. Hasan Muudee akka sabatti har'aan tana gartee namni tokko hoggaa namni tokko si qabsaa'aa jiraate saban qabaa gartee kanaa qabsaa'aa jiru uummata qaba uummata naa qabsaa'aa jiru jettee akkasitti beektaa. Miidiyaa jechuun akkasi jechuudha. Bara jaatamootaa keessa dhuminsa jaatamaa keessa uummata Oromoodhaa miidiyaa ugguranii. Sheek Mahammad Rashaad Abdullee faan Somaaliyaa irraa dabarsaa turan haga tokkollee yoo ta'e gartee sagaleedhaan uummata Oromoodhaa oduu wal dhageessifne jaaniiti sunuun milkoone mootummaa Haayile Sillaaseetiin uggurame warroonni birallee gartee hedduutu yaalii godhaa turan karaa Somaaliyaa kanarraa hin aanjoone jechuudha. Maal jennaan mootummaan ni beekaa gamta akka miidiyaan shoora akka taphatu. Uummata gartee isaan cunqursaa jiran nu jalatti dammaqa uummanni rakkoo isaa hubata hafuura ol dhageessisaa kun fuuldura mootummaa kiyyaarratti dhiibbaa dhiibaa jechuun waan beeku mootummaan gara danda'ameen miidiyaa uggura jechuun mootummaan gaafa Haayile Sillaasee fi dargiitilleen. Gaasan biraas kunnee gaafa gartee amma mootummaan yaadig hawaatiin hoogganamu kun ture keessatti uummanni Oromoodhaa qabsoo tana hin jaamne qabsoo gartee. Hagan takka hin jaamne gaggeessaa ture dargaggeessi Oromoo abbootiin diinagdeedhaa warri barate qotee bulaan wareegama hedduudha kafalan. Akka gartee tasaa ta'e miidiyaa fi gaazexaanis haa ta'u karaa TV'tiinis haa ta'u reediyoonis namoota gartee saba qabsoo isaatiif qabsaa'aa jiru kan addunyaa wallaaluurraa haa ka'e miidiyaa dhabuurraa haa ka'e qabsoon teenye dhokattee har'aan tanase. Uummanni lixalleen gartee namoota kumaatamaan lakkaa'an qawwee hidhachiisurra. Miidiyaa qabaachuu wayyaa jaan jechuudha. Kana hoggaan jahu amata afuran dabre kana keessatti fincilli Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa ture cufti keenyaa ni beekna. Har'aan tana gaafa Shawaan lafaa kaatu Harargeen dhageessee osoo finciluu baatte yeroo Baaleen lafaa kaatu Arsiin dhageessee finciluu oo baatte Jimma hoggaa kaatu ilee baabur kaatee finciluu oo baatte qabsoon Oromoodhaa bakka kanan geessu jechuudha. Kana cufaaf. Faayidaan qabsoo tanaatiif OMN fi sooshaal miidiyaan uummanni Oromoodhaa gara feesbuukii fi gara adda addaatiin fayyadaman shoora guddaa taphatee jira qabsoo Oromoo kana keessatti. Amatoota shantamman dabran kana keessatti qabsoon afaan qawweetiin gaggeeffamaa turte daran irra caalaa qabsoo gara miidiyaatiin amata afuran kana keessa godhameetu mootummaa kana raasee akka mootummaan kun angoogisu godhe jechuudha. Tuuta tokko qawwee hidhatanii daggala seenurra miidiyaa sabni kee guututti si dhaga'u wal dhageessuun oduu itti argatu abalu bakka kanarraa waan akkanaatiin deemaa jiraa ka dhaga'u sayyoo qabaatte irra caala jechuudha. Meeshaan atis gaafuma wal fakkaatuun siif dhiyeessa. Oromoof miidiyaan maali? Qabsoo Oromoo keessatti miidiyaan shoorri inni taphachaa ture yoo atis akkamitti ilaaltame?
ayyee duraan dursee carraa kana nu kennitanii asirratti nu affeeruu keessaniif hedduu galatoomaa jechuun barbaada. Itti aansuudhaan miidiyaa kanallee miidiyaa bakka ga'u, miidiyaa Oromoo bakka jirturraa if duratti dhiibu, miidiyaa agartee waan Oromoo irratti, tokkummaa Oromoo irratti akkasumatti qabsoo Oromoo irratti hojjetu agartee ummanni Oromoo hundi ittiin boonu waa godhuun jaha. Itti aansuudhaan waan ati na gaafatte irratti miidiyaan bu'aan isaa waan hangana jaamee lakkaa'amu miti. Miidiyaan Oromoodhaa keessattuu shoora qabsoo Oromoo keessatti shoora hangana hin jaamne taphatee jira. Fakkeenyaaf OMN yoo fudhannee OMN jaarmee irraa eegalee hanga gartee qabsoon Oromoo bakka amma irra keessa kana gahutti qoonni OMN taphate qooda gartee hangana jaamu miti jechuu qooda guddaa. Qabsoo Oromoo waan akka xiyyaatti amata 40 keessatti nuti hojjetin amata 40 dabre kana keessatti tokkummaa Oromoo irrattis haa ta'u qabsoo Oromoo dura siisuu irratti illee haa ta'u hojjete jeetiin itti amanaa. Saniifuu miidiyaan humna guddoo qaba. Miidiyaan gartee hawaasa tokko jabeessuu irrattis haa ta'u seenaa hawaasa tokko ibsee addunyaa beeksisuu illee haa ta'u waan hedduu irratti miidiyaan bu'aa guddoo qabaan jaha. Akkasiigaa miidiyaan ammallee nu barbaachisa. Ammallee habraatillee nuuf heddummaachuun gaariidha. Gartee wanni guddaan immoo walii galanii miidiyaalee Oromoo biraa jiranii wajjin akkaataa itti waliin hojjetan irratti bakka kuun hin dhaqqabeen kuun dhaqqabu akkasitti jaalala Oromoo gidduutti uumuu irrattis tokkummaa Oromoo gidduutti uumuu irrattillee hojjechuun barbaachisaadhaan jaagaayi. Ammaaf kanuma gaaffii kana irratti waliin qabu. Tolegaa galatoomii mee Mohammadoo miidiyaaleen Oromoodhaa kan hanga ammaa jiran Oromoof gahaadhaa? Miidiyaan haga ammaan tanaa jiru gahaadhaa uummata Oromootiif gahaadhaa miti. BBS irraan tana gartee naaf hirtanii asirratti naa mukeessaniif galatoomaadhaa. Bultuun Broadcasting Serviziin kun fuuldura. Uummata Oromootiifis uummata kutaa Oromoo cufaafii fi warroota sabaa sablammii biraatiif illee ijaa gurra ta'ee nama cufa gartee ija tokko laalee haaddan babaafne waan gaarii gabaasa uummataa kana jeetiin abdadhaa. Ammallee gartee wantoota takka gartee mootummaa fi uummata jidduu walitti buustullee ofirraa eeganii waan gartee amanamaa qabu. Ni dabarsitan jeetiin abdadhaa. Soo jabaa addaadhaa isin bira dhaabbannaa. Miidiyaaloonni akka keessanii habirallee jajjabeeffamuu qabaa. Isin moggaa jirraa jabaa addaadhaa isin gargaarraa. Iddoo galatooma asirratti naaf heeruu keessaniif. Galatoomii Mohammadoo mee gara Heydariin dabra. Heydar mee garaagarummaa miidiyaalee Oromoo jiranii fi kanneen biroo yookaas Habashaa ta'uu danda'a. Mee garaagarummaan isaan lamaan gidduu jiru akkamitti hubatteeti? Garaagarummaan bakka miidiyaan alagaa irra ga'ee fi miidiyaan Oromoo irra jiru yoo laalle miidiyaan alagaa takkaffaa heddumina nurra qaba. Lammaffaa gartee ammallee nuti amata dheeraaf gabrummaa keessa turre. Mi'a bilisummaadhaa ammaan tana kunuun xiqqoo dhandhamaa jira malee takka waan bilisummaan fakkaattu isa garreen beenu. Ammallee bu'aa miidiyaatillee gartee nurra hubannaa qaban jeetiin laalaa maaliifi namni bilisummaa keessa ture ammanni kun namata dhibbaaf uummata gartee nu gabroomsee biyya teenye san bilchaa ture. Saniifuu karaa saniinis gartee nu dura waan gartee dhandhamanii jiraniif miidiyaa hedduu qabaachuu irrattis haa ta'u ammallee immoo deebiiti. Miidiyaa saniin olola Oromoo irratti oofullee haa ta'u qabsaa'ota Oromoo maqaa balleessuu irratti illee haa ta'u karaa hedduudhaan nurratti hojjechaa jiran jechuudha. Saniifuu amma akka jirrutti miidiyaan Oromoodhaa miidiyaan infuluwenshaalli miidiyaan agartee akka Oromootti hojjechaa jiru miidiyaa lakkoofsaan beekamu. Ammallee akkuma reefu jeetti nuuf addummaachuun haalaan gaariidha. Nu barbaachisa. Sun immoo miidiyaaleen hundi gartee waan qooda gartee tokko qabanii ammallee deebiitii waan haaniif hin mijjaawin kun dalagaa akkas akkasitti Oromoo guutuu haala barbaadamuun waliin gahuun waan gaariidha jeetiin yaada.
Sanifu bakka midian alaga jiru amalle wan geenyinatin fakkatu midian kulkullun midian oromon dabbate midian oromof dabbate khagarte influence gudda biya xenya xesatille hatu oromo qofamti sabab raadiratille tiba gudda godu dandaw khaka way meninisun amalle nu jaramu qaba khakasi nu warbaachisa khammo jiran khaduran le an oromorate do jitaduran midiyaalina kasiitilleen jajjabeeffamuu qabu. Fakkeenyaaf haka Oromoo TV kagarte yeroo dheeraadhaaf akka agarte dhuunfattis haa ta'u akka namoota muraasaan waan hedduu dalagaa ture. Midiyaaleen immoo gara agarte mootummaatiin jiranis haa ta'u midiyaalee kanneenis qulqulleessu irratti Oromoon hundi karaa dandeen irratti hojjechuu qabdi. San caalaa immoo midiyaan Oromoodha. Midiyaan Oromoon dhaabbate, ka Oromoof dhaabbate, ka infuluweensii takkallee hin qabne. Ammallee nuuf heddummaachuu qaba. Dorgommii keessa seenu jechuun dorgommii gartee if jabeessanii ifiifillee gartee waa hundaanuu alagaa caallee argamuu qabna. Saniifuu ammallee nuuf hafaa waan miidiyaa irratti hojjechuun nu barbaachisaa jechuun barbaada. Tole egaa galatoomadha. Gara iskaappiitiin nuuf hirmaachuu keessaniif hedduu ulfaadhaan isiniin jaa. Tole egaa daawwattoota keenya. Turtiin iskaappiidhaan goone kana fakkaata. Yootii seerafuu mana galee, gurraanaa iyyaa keessa galee.